Ani shubha qabxii itti aantu. Qabxiin itti aantu aljawaabu ani shubha jetta. Haya karaa afuriin karaan duraa Rabbiin ol hin taane warra jiru hoggaan salaatu salaata keessatti subhaana rabbii al'a'laa hoggaan jiru Rabbii kiyyaan qulqulleessa olaanaa ka tahee hoggaan jiru san olaanaan hin tahu akkam je'u narraa feetee ji'i lubbuu teeti. Olaanaan hin tahu hogguu jettu akkam tahuudha narraa feetee ji'iin akkas jechu hiikkaan ifaa kana dhaamsi. Ma'anaa kanatti hoggaa deebite Ma'anaa kanatti hoggaa deebite maal jechu? Warra Rabbiin ol hin taane ju'uun ikki jettu, warra Rabbiin ol hin taane ju'uun akki jettu hiikkaa Rabbiin ol ta'e jechuudha. Rabbiin ol ta'e jechuu warra diduun irratti inkaartee irratti inkaartee akki jettu hoggaa salaattu salaata keessa. Subhaana Rabbiyal A'laa. Nin qulqulleessa Rabbii kiyya olaanaa katee jedhe. Nin qulqulleessa Rabbii kiyya olaanaa katee jechuun kun bakkaan olaanaa ju'u san akkam ju'u narraa feete jiin. Warra Rabbiin ol hin taane ji'u san. Subhaana Rabbiyal Asfal jechu feete jiin. Hin ju'an akkas hiikkaa isaatu hin jiru. Zaadul Ma'aad Ibnul Qayyim qissaa lola Uhud yadhunnuuna billaahi ghayra alhaqqi dhanna aljaahiliyyaa achi jala laallatta jiin. Ka bahar seenuu fedhe laal ilmi achi jala aayata san jala laalladhe jiin. Waa'ee sifa Rabbii keessatti zannii baduu waan jiru dubbata. Haa amma tokko adillaa takkaa beeka. Rabbiin ol hin taane warra jiru maal jenna Nabi Muhammadii akkasi salaatee bar. Salluu kamaa ra'aytumuuni usallii akkanaa salaatu gartanis salaataadha. Hayyee. Hundarra isaan Rabbi beeka. Hogguun salaatu salaata keessa akkamiin jee Rabbii kiyya olaanaa kateen qulqulleessaan jee. A'laa salaal a'laa olaanaa. Namtichi Rabbiin ol hin taane jee maal jettee gaafatta? Bakkaan Rabbii olaanaa ta'e juu san akkaan akkam juu narraa feete jiin. Ati waan biroo hin jiin isuma gaafadhu. Salaata san Nabi Muhammadii salaatee hin taane jiin deebisaa takka taakka jiin. Deebisaan lammaffaadha. Warra Rabbiin uumaa isaarraa addaa jechuu dideen akki jettu akkaan isiniin jenne dhageessanii warra Rabbiin sifa isaatii fi zaata isaatiin uumaa isaarraa adda jennaan dideen akki jettu faallaa godhii gaafadhuu jaa Ibnu Teeymiyaa jaa. Faallaa godhii gaafadhu jaa. Faallaan akkami? Rabbiin uumaa isaatiin wal fakkaata yoo jette uumaan guyyaa keessaa dhufte. Rabbiin abad jiraata. Kun lamaan wal fakkaate yoo jette abad jiraataati guyyaa keessaa dhufe tokkichummaan. Khaaliqa tahaa khaaliqa tahuu dhabee tanuma qabadhu ati. Ni jetta akkana jettaan lubbuu teetiin. Gorsa. Khaaliqa tahaa khaaliqa tahuu dhabeeyii takka. Beekaa tahaa beekaa tahuu dhabeeyii. Dandahaa tahaa dandahaa tahuu dhabeeyii innummaan tokkichi abad jiraataa tahaati abad jiraataa tahuu dhabeeyii. Ka abad hin jirre makluuqa haa. Khaaliqaan makluuqaan nan wal fakkaata. Akka Rabbiin itti if itti if dubbate Rabbiin dubbadhu ow Rabbiin wassafu Rabbiin hin wassafamu nama siin je'een je'e bar. Rabbiin uumaa isaarraa sifa isaatii fi zaata isaa keessatti uumaa isaarraa adda jennaan ani itti if hin danda'u je'ee nama si dura dhaabbateen kiyyattu uumaan Rabbiitii fi Rabbiin gargari. Yaa Rabbi imaana nuu kenni. Uumaan Rabbiitii fi Rabbiin gargari. Yaa Rabbi imaana nuu kenni. Garaagarummaan Rabbiitii fi garaagarummaan uumaa Rabbii sammutti hanga qabattu waa xiqqoo taniin irraa si himu. Rabbiin abad jiraataadha. Uumaan Rabbii guyyaa keessaa dhufte. Guyyaa keessaa dhufu maqaan jiruu fi abad jiraataa jechuun wal adda. Abad jiraataan fi guyyaa keessaa dhufuun kun adama dhabama waan hin jirre. Uumama jechuu fi abad jiraataadha jechuun wal faallaa. Kanaan nan wal fakkaata kasiin jeeni kiyyattu abad jiraataa tahaati. Ka guyyaa keessaa dhufe tahe jechuuf deemta jiinii jee. Jiraatu jiraate, jiraatuu baatu hin jiru. Wahuma lama laal. Wanni tokko sammutti naqiida yaadu warri aqlii. Naqiida majmuul fataawaa Ibnu Teemiyaatii qabu. Takkaa jiraate, takkaa hin jiru. Wahuma lama. Jiraataa jiraatuu dhabee jechuu keetii gaafiin tee Rabbiin uumaa isaatiin wal fakkaata narratti yoo ka lubbuun tee siin jettu taate, hiikkaan dubbiitiin siin jee. Yoo akkas ka jettu taate akkam ji'i, akkam ji'in siin jee. Beekaa tahaati Allah. Beekaa tahuu dhabee makluuqa kun. Yoo wal fakkaate egaa takkaa beeku beeke, takkaa wallaalu wallaale, tokkorraa tokko taha malee, kara tokko irra murama malee, tokkichi jiraataadhaa dhabamuu bakka inni tahaayin siin jedhe. Rabbiin khaaliqaan wal makluuqaan wal fakkaatuu ni taha hogguu jettu, hoggaanii fi warri kana siin ji'u sun dhufe, yaa Rabbi, jecha akka maleedhaa, yaa Rabbi nuu araara. Aboo, haasawa adaba hin qabne, ka xahaara hin qabne kana, Rabbi nuu haa araara. Ee wallaahi, Rabbiin uumaa isaarraa adda, Rabbi nuu haa araara. Yaa Rabbi nuu araara. Warra akkana diduun akka jettu, takkaanarra wal fakkaatee je'ee akka waan walit dhiyaatee yoo sammuu akkasiitiin si gaafate, akki jettee deebiftuuf falma jirtaa bar. Falma jirta akki jettuun, khaaliqa tahaati khaaliqa tahuu dhabe jechuuf deemtaa jettee gaafatta. Beekaa tahaati Allah beekaa tahuu dhabe jechuuf deemtaa makluuqa. Yoo wal fakkaate kana lamaan yoo bakka qabaate jechuudha. Inni tokkichi kana lamaan hoggu takka yoo sirraa qeebale, lachuu tara taratti hin baanin gaa. Tara taratti hin. Rabbiin hin jettu bar. Taqdiira qul in kaana lirrahmaani waladun, yaa Rabbi kiyya, tokko akka kanaan.